Si faarfannaa nuti warri ifa keetiin if argine. Namummaa haaraa uffannee si wajjin erga du'aa kaane. Waaqayyoof galanna ta'u baga nagaan dhuftan abbaa abbaa. Aamiin. Maaliif dhuftan? Eessaa dhuftanii? Waaqayyo maal isinii godhe? Maal dhugaa ba'uuf dhuftan? Aanaa Nadhii Gibee tiin dhufee jaartii koo cabde jedhee asitti himadheera seexanni cabsite jedhee isinitti himadhee gaafa sana naa kadhattanii Eenyuun? jaartii koo haadha manaa koo. Gaafa dhuftan sana balaa maaliitiin caban? Akkamitti caban? Eessatti caban? Otuma deemtuu karaadhuma irratti homtuu gufaatayyuu homtuu hin jiru seexanuma kuffisee cabse. Waaqayyo du'a oolche inni ajjeesuuf ture du'a oolche gooftaan. Eshee akkam isin godhe yoomi kan cabdan? Amma gaa waggaa tokkoo fi ji'a 2 ga'uu hin didu. Masqala bari jedhama gaa keenyatti oduman karaa deemuu mucucaadhee kufee. Achii gaa na dhukkubnaanan gaa dhufee kiraanchiin baadhee dhufeeyyu gaafas asitti naa kadhattanii. Dhaabbadheetuun deemu ciisee ji'a 8tti miilli koo dhufee asirra dhaabbate. Asirratti ol baastanii tan asirra Wow. taa'ee. Ji'a 8 guutuu ciisaa turtan? Ji'a 8 guutuu ijoolleen na baate. Homaa lafa hin ejjettan? Waa tokko. As dhuftanii homaa lafa ejjettaniire? Ee, isintu asirra na oofee tana sumaan intala ishii kana wajjin kanarra kaachaa oolee galgala kiraanchii koo gatee galee ani. Hin fayyitu. Lafeen kun maqaa gooftaa Yesuusiin walitti agattama. Saata Yesuus. Saata Yesuus Kiristoos. Miila kan akkanatti dabee iyyuu mul'ata. Maqaa Waaqayyo Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu sadan tokkummaa Waaqayyootiin lafee kana walitti deebisee gaxxame. Maaf mana nagaan ta'eera. Jira Jaartii kana booddee arge. Meera galanni keessan gooftaa Yesuus. Eeyyuu kan dhadhaan Waaqayyo Yesuusis. Hayya taa'aa. Kanda hiikoo. Meera kilaanjii gattan isa kami? Kun lolaa isa walakkaa gabaabaa sani. Kilaanchii gattanii magaltanii? Gatee dhangala kun. Maqaa gooftaan mi'a rakkinaa jireenya kee qabee gatii bahi har'a kana. Eenyu ameen jettu gatii bahi maqaa Yesuusiin. Harka keessa mirgarraa isaa iyyaa gateen baadhaa dubbadhaa. Ji'a 8 guutuu miilli keessan lafa hin ejjetu ture. Ji'a 8 guutuu sandaaboon ciisee iyyuu mucaa koo biran ciisee achi asumaanaan intalli ishiin tokko as jirti ishiin na fudhattee ishiin kun immoo na fiddee asirra na taa'ee naa kadhattanii ka'ii deemettanii kiraanchirra narraa fuutanii sodaachaan ka'e yoggaan ka'u miilli lafa na ejjete sumanan kanarra hin joodhee galateeffadhee. Akkamitti immoo deemtanii galtan manattuu asii? Ee deemetuman gala. Lukumaan? Lukumaanan deemee achitti bajaajii qabadhee. Erga sana lukumaan deemtuure? Inuman deemee. Homtuu hin jiru? Homtuu hin jiru. Ani ulee achumaanan gatee suuta dheetuman deemaa fayyinni koo itti naa fufee. Miila dhukkubsataadhaan tanan dhufee mi fayyeetan galee isan galateeffachuu dhufee jedhe. Intinaa tammayyuu mataa gara targeeta walitti reebaa illee ce'uudhaaf ulfina fidaa. Haleluuyaa. Eh, Cabni mana yaalaa dhaqxaniittu. Dura mana yaalaa dhaqee tan taa'uu deka. Natti dhankaa jiinsoo natti hidhanii tani. Jeessoo isin irra ture gaafa dhuftan. Ee. Eessatti cabedhe manni yaalaa? Biyyuma keenyatti na hidhanii. Maali kun akka okkotitti jira gaafas asitti na kadhattanii. Miilli akkuma dabeera. Ee kanatti dabee. Lafeen cabee. Lafeen irraa sana xaqamee cabee takkanatti ashaarramee jira. Waaw. Isa kana godhu gooftaa kana mee ulfina fidaa jarana. Waaw. Eshi. Ergaan asii deeme ji'a 3 ga'eera. Addis Ababaadhaa inni dheengadda dhufee silaa achirraa nan galaa galata kanan dhiyeessa malee hin galu dheen asirraan dhufe. Galata isaa gooftaa kanaaf. Yoo harka kee mirgaa fudhatte ergaa wayiin sitti dubbadha. 2017 kana keessa Waaqayyo nama galataa godhee addabaabaayii irra si haa dhaabu. Harka kee lachuu ol kaaftee haameen jettu la. Waaqayyo dirree salphinaaf eegamte irratti dirree ulfinarra si haa dhaabu. Nama galataa godhee si haa dhaabu. Nama balbala hojiirraa baname godhee si haa dhaabu. Nama fayyee galata himu si haa taasisu. Abbaa gaafa fiddanii dhuftan akkamitti dhuftan? Ani duran dhufee asitti kadhachiise malee ijoollee durbaa kana fide qe'een kophaa dhadhee tan hafee gaafa ishiin asitti fayyitee deemtee galtu asumaan gammadee Waaqayyoon galateeffadhee amma immoo seexanni cabsee hambisee ajjeesuudhaaf isa afaree oole kana garaa gumnaa koottu hin deemna jedhee fudhadhee Addis Ababaa deeme. Haalaa saakaataa lafa raboos. Garaa gubuudhaaf. Mucaa tokko Addis Ababaadhaa qabnaa isa laallaa ati du'aaftee cabuun kee oolee anis immoo booddee keessaa dullumni koo achi natti siqeeraa mucaa koo sin laallaa seexanas garaa gumnadhee fudhee bahe. Bashannana wayii. Eeyyoo. Kana baqaash. Taalaa baaradiyaas. Umuriidhuma dullumaa kana keessa umuriidhuma umurii deemame kana keessa seexanni sireetti galchuu barbaada gooftaan immoo bashannansiisuu barbaada. Ooltee galateeffatta maqaa Yesuusiin. Ooltee nama ulfinaa taata maqaa Yesuusiin. Namni tokko harka kee mirgaa fuudhi oolee nama galataa taa'i. ይሄ የእግዚአብሔር ስራ ነው። ስሙ ይባረክ። አዲስ አበባ turtan jechuudha. Magaalaa Addis Ababaa iddoon nuti hin gahin hin jiru. Shoo kana bola bashannanaa Bashannanaa baane dheengadda manatti galla jennee dhufnee gaafa manatti gallu immoo iddoo kanatti fayyina argannee mana kanatti galata dhiyeeffanna jennee wal qabnee dhufne amma immoo as immoo. Abboo gooftaa kanaaf ulfina guutuu dhangalaasa. Essay! Das naman jedhu amma isaan bashannana seexana garaa gubuu kottuun baanaa jedhan. Sirriin toleera kaabbaaf. Baay'ee natti tole malee. Ishoo.